An garuu baay'ee na fayyadee jira. Waan kana otoo fayyadamtanii bareeda natti fakkaata, dhugaa waaqa. An galgala galgala kana dibadheen bulaa, ganama ganama immoo ka'een ofirraa dhiqa. Saamunaa foolii hin qabnen jechuudha. Ashamaa, harka fuunee hordoftoota YouTube chaanaalii koo, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Waan baay'ee nagaa kootii, galata waaqayyoo haa ta'u. Arras viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. YouTube koo subscribe, like, comment gochuu hin dagatinaa. Akkasuma warri maatii naa taatanii jirtan guddaa galatoomaa. Har'a immoo maal nuu fiddee dhuftee yoo naan jettanii, fuula koo akkuma argaa jirtan normal kaameraan waraabaa jira, dhugaa waaqaa. Fuulli koo uumaa hin qabu. Uumaan itti yaa'ee hin jiru jechuudha. Sababiin isaa wantoota shittaa qaban hin fayyadamu. Keessumaa saamunaa urgaanii. Amma fakkeenyaaf yeroo shaampuun mataa koo miicuyyuu akka Itoophiyaatti gadi jedheen dursa mataa koo miicadhee keen akka shaampuun fuula kootti hin buuneef jechuudha. Sababiin isaa yoo shaampuun fuula kootti bu'e ammuma shif jedhee fuula kootti wanti ta'e na yaa'a jechuudha. Kanaaf isinis maal gochuu qabdu? Keessumaa ijoollee baay'ee warroota wanta adda addaa isinitti yaa'ee jiru, wantoota urgaa, wantoota shittaa qaburraa, wantoota shittaa qabu fuula keessanitti hin buusina. Keessumaa saamunaa urgaa'uu, waan akka shampoo yeroo mataa keessan miiccatte illee akka fuula keessanitti gadi hin dhufne. Amma fakkeenyaaf kanaan yeroo mataa koo miiccadhu shaampuun yooma fuula kootti teessuma natti dhugaa waaqa amooshiif jedhee natti yaa'a. Wanta urgaa'u hin jaallatu fuulli koo. Dur garuu nan fayyadama. Duraan nan qaban ture, natti yaa'ee jira, garuu baay'ee irraa of hin qusadha jechuudha. Wantoota urgaan fuula kootti tasuma hin buusu isiniin jedha. Ani waa tokko ittiin fayyadamaa, innis maalidha yoo jettanii, baaziliinii fuula koo fayyadamu, dhugaa waaqa. Akkuma argaa ta'an galgala galgala dibadheen bula, ganama immoo ka'een saamunaa shittaa hin qabneen ofirraa dhiqa. Yoo saamunaan shittaa hin qabne hin jiru ta'ellee bishaaniin ofirraa dhiqeetan fooxaadhaan haxaawwadha fuula koo jechuudha. Sababiin kanaafi kana fayyadaman isiniin jedhan, dhugaa waaqa. Ani kanan fayyadama, baaziliinii fayyadama. Anaan garuu baay'ee tokko na fayyadee jira. Galgala galgala dibadha. Ganama ganama kaa'atu immoo ofirraa dhiqadha. Anaan garuu na fayyadeera, dhugaa waaqa baay'ee na fayyade baaziliiniin. Fuulli koo ergan kana dibachuutti ka'e qulqulluu, waa tokko natti yaa'an beeku, dhugaa waaqa. Kanaaf baaziliiniin bareedaadha. Garuu namoonni tokko tokko baaziliiniin nama gurraachessaa jedhan, garuu umaanan goonen siniin jedha, baaziliiniin nan gurraachessine jechuu barbaadeetanii. An garuu baay'ee na fayyadee jira. Waan kana otoo fayyadamtanii bareeda natti fakkaata, dhugaa waaqa. An galgala galgala kana dibadheen bulaa, ganama ganama immoo ka'een ofirraa dhiqa. Saamunaa foolii hin qabnen jechuudha. Akka isiniin jira, wantoota foolii qaban fuula keessanitti hin buusinaa, dhugaan isiniin jira. Garuu fayyadamaa laala, anaan baay'ee na fayyade. Baaziliinii kana galgala galgala dibadha, ganama ganama ofirraa dhiqaa jechuudha. Saamunaa hin urgoofne, saamunaa foolii hin qabnen jechuudha. Saamunaa foolii qabu fuula keessanitti hin buusina, shif jedha fuulli. Anamma dhugaa waaqa saamunaa urgaa'u tasuma hin jaallatu fuulli koo. Maaliif shif natti jedha bakka. Anillee baay'een irraa of qusadha jechuudha. Na akkas duraan laphee koo kana faatti na yaa, dhugaa waaqaa jechuudha, shif na jedhe. Innaa waan foolii qaburraa of hin qusadheen siniin jedha. Kanaaf baazileenii jarrabaa laala. Dhugaa waaqaa jechuudha, dibadhaa ilaalaa meestii. Galgala galgala dibadhaati, ganama ganama ka'aati xiqqoo amashii dibattu jechuudha. Akkasumatti fuutanii bicuu amashii dibattu, dhugaa waaqa. Kunoo baay'ee miti, qofaatti xiqqoo xiqqoo ishii dibattu. Baay'ee isin fayyada, dhugaa waaqa. Baaziliiniin baay'ee nama fayyada fuula namaatii fi innaa akkas isiniin jira. Viidiyoon koo har'aa kana fakkaata. Rifeensa keessan illee caafii caafii isaa dibadha. Aannan dibadha, dhugaa waaqaa jechuudha. Rifeensa koo caafii caafii rifeensa koo illee yeroon keessumaa hiiku jechuudha, yeroon filadhu caafii caafii isaa nan dibadha. Asifaa nan dibaan. Rifeensi koo waa baay'een dibadhan, garuu intinis talbaa sirriitti hin fayyadama. Talbaa isinitti argisiiseen ture viidiyoo isaa. Talbaa baay'een fayyadama. Rifeensa koo lala, dhugaa waaqa biqilaara. Talbaa sirriitti hin fayyadama. Baazileekii kanallee nan fayyadama. Akkasittiin caafii caafii rifeensa koo nan diban isiniin jedha. Viidiyoon koo har'aa kana fakkaata. YouTube koo subscribe gochuu hin dagatiin, like godhaa. Wanta gaafa isinitti ta'e immoo comment jalatti na gaafadha, isiniif deebisuuf qophiidhaan. Inna akkasiniin jedha, warroonni maatii naaf hin taane maatii naaf irra deebi'een isinitti sin karadha ammallee isiniin jedha. Viidiyoon koo har'a kana fakkaata. Amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naaf tura, isiniin jaalladha. Warroonni na jajjabeessitan guddaa galatoomaa. Warroonni yuutuubii koo share faanaa gootan guddaa galatoomaa, dhugaa waaqa kabajamaa. Keessumaa warroonni jabaadhu naan jettan illee galatooma, dhugaa waaqa. Akkasin isiniin jedhaan, nagaan naaf tura.